illee wajjiniin jirta. Mucaan sun dhimma kana keessatti nama hirmaateedha. Akkas jedhan mucaa nama qalsiisaa jiru jedhan. Taada nama gumaati warlubbu. Siyyoo osoo haalli mijaa'ee fi nama sinneessedha. Namni namni addunyaa kanarraa ati akka jiraattu rabbi si eeyyamee ati akka hin jiraanne ani kan si dhorku yoo ta'e akkamiin afaan teessa saree kun. Dhugaa dabar. Nama Oromoo walajjeechise faana hin ta'amu meebi atiin argine ta'uu mala amma nama hunda milkeeffannu miti ree nuti asirratti nama hunda laallee kun eessa oolee kun eessa jiran jedhu ani garuu ijoollee faana taa'u miti nagaa rabbiin gaafadhu diina kootii nama gumaati isaan nama rabbiin akka addunyaa kanarra jiraatu eeyyameef jiruu dhorkedha isaan dhumate kuni haqa ilmaan suni nama gumaati ani oromummaa isaan faana qabu nagaa salaamata rabbiin gaafadhu siin jedha laalan maybe atiin qalbeeffanne ta'a ijoollee kana ani siifu kana hidhee sittiin himu like keessi kiyya gubatee wanti ani samiif dachi walitti laaqna hin jiru gubadhee jechuudha. Laali lubbu ani bar wanni kun hagana akka abbadama hin seene mucaan ammoo namuma hundaa wajjiniin ta'aa jira na qofa wajjinii miti bar jechuun waliin yoo ta'an yoo wajjin kolfe yoo wajjin taphadhe yoo waliin caffare malee namni tokko sitti ergatee deebistee biraa baate bar ansaa diidamee afur isaa wajjin hin taa'u bar biraan bahee bar dhumatee bar ani waa harka keessaa qabaa wajjin taa'e namni kamuu sitti ergataa ban laayivii bantee jirta gastii isaa hin deemne ani gastii kiyya hin dhufne laayivii natti ergate na gaafate deebisee fi biraa ba'e dhumate kun taatee guyyaa afur dura taate wanni biraa maal balleessaree ana sirratti waa ofii kiyyaa mana isaa gastii isaa hin deemne gastii kiyyarra ol galfadhee mucaa wajjin hin haasa'in ani polotikaa ittiin kaasne wanni ani haasa'e maa inni wanni laal amma kan keenaa gali bar injiru biraa bahee baran illee gurbaa biraa hin bahee bar walijjin hin teenye baran lubbu amma naagale akki kee naagale bar maybe sorry dhiifama saree koo yeroo tokko akki kee naagala bar ani mooyyuu yaada kiyyan sitti maa jira akka kiyyatti ijoollee kana walitti naqxee dhiiga nama laal lubbuu namaatu bade dhiiga ilma namaatu lola'e akka hin taanetti sanuu akka hin taanetti sanuu. Jarri bar ilaali meeriki amma yoo wanni kun isaan kuke dhimma asirra jiru isaan bardi gochaa san hojjette ofirraa fageessu qaba. Namni hundi ijoollee kana ofirraa fageessuu irraa fagaachuu irraa dheessuu gaafa kophummaan itti dhagahame namni maanuu dheessan gaafa itti dhagahame badii isaanii hin baru. Siigalee ijoolleen asirratti isaan wajjin geemii taphatan hundiyyuu sanuma ittiin dhagahamne jechuudha dhiigni dhangala'e. Kanaaf jennaan lubbuu nama ajjeesuu eessattuu fira keenya ta'uu hin danda'u never ever koodee kiyyamaan ta'in. Namni lama inni nama mara wajjin ta'aa jira waan wajjin qofa taa'ee miti meeri inni nama hundaa wajjin ta'aa jira maal kaanii maa hin arrabsin ana maaliif maal sadaqaa naan jedhanii ijoollee kiyyaaf zarii siifu nama dubbii fitti erti bar siifu laal naagale aduu naagale bar ila beeri ila siifu duban deebiine dubbii fittee jirta naagale bar amma naagale dhumate okay dhiifaman laala siifin jille isima deebisee akka duraatti deebuu qabdi bakka maaliif waan haasa'ame san seerri kalee uummanni sabni keenya sirra murteessu. Maaster dhiifamaan illee yaada xiqqishu tokkoon qaba dubbatti sin hin deebisu. Of kalcha siifuu yaa nageenya siif haa ta'u gifti koo wali jiraatte. Mee dhugaa dubbachuuf yoo ta'e wantoonni sammuna kana deemaa jiru baay'uma ulfaataadha. Namni hundinuu ijoollee waaman sana raawwate dhiisetu nama biraa irratti sagalee ta'aa jira. Of course kun siifuun dhattee wajjin taa'uun waan nama gammachiisuu miti maybe jedheeni tan bahee ga'etti immoo dhumatee jira jetteeni baateerti. Wanti kana hunda nama haasofsiisu hin jiru. Isaanuyyuu kunoo gasti isaanii banatanii ta'anii uffataa hidhanii haasa'aa jiru mitire. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e baay'uma nama gaddisiisan barsawwan kana sagalumallee namni akkatti ta'uun qabu nama sagalee ta'e xiqqeeshuma afaaniin barbaadaniitu Oromoon gadi galabbatee isaan irratti duulaa akkasii attidhaan ennaan gowwaan galee niitii tumee sananuma danda'anitti garagalu mitiire. Warrumti akkatti ijoollee xiqquma wanti irraa barbaadaniitu u'ettan kun maal ta'a kunoo isaanuu ta'anii jira maaf riippoostii irratti hin goone dhaxxanii akkatti sagalee ta'an. No maaster isuma dhugaatiin. Dhaabbadhu boy tokko jennaan beektaa seera aadaa Oromoo tokko duba deebi'aa waa laalladha yoo hin beekne illee taate laalladha seerri aadaa Oromoo maal jedha si fakkaatti
namni nama guma waliin taa'u namni arsiin gabbaatee gaafa arsi jechuun sirna walii galaati ilaala. Biyya qofa osoo hin taane akka arsoomaa jechuun akka oromummaa jechuudha. Gaafa oromoon tokko sirna murate oromoon tokko keessaa diige nama sirna san diige sana sirna saniif gaafatamaa jedhan. Amma laal fakkeenyaaf an dhaqee boru ijoollee sana waliin yoo haasa'e jechuudhaan ani nama haasa'ee fi inni ajjeese sun garaagarummaa hin qabnu. Tarii ijoolleen dheengadda siifuu waliin nama sadii haa ta'u shanuu haa ta'u ja'a haa ta'u haasofte sun sirri siifuu laalluun isallee jara sanillee laalla. Fakkeenyaaf osoo jarri sunillee maaliif keessatti xiyyeeffatan siifuu amma laal. Waan isiin namni beekuuf, waan hawaasni jaalatuuf, waan kana lamaan xiyyeeffatanii isii ol baasan malee. Okay master wajjin teessee haasoftee haa jennu. Okay wajjin teessee haasoftee haasan ishiin goote sun maalidha? Haasan ani godhe kanaa jette gin agar daa'ima ishii abaaranii akkasii ilmoo maaliif namni nama ajjeese maal qabu? Hin danda'amu. Asirra koo namoonni baay'ee yantini dhuunfaa isaanii jibbiinsa dhuunfaa isaanii namatti baachaa jiru. Siif hin galle maastar kuni amma joon kun badii guddaa wayii dalagdee miti. Geemii wajjin taphattaa jechuudha siifan. Geemiin taphacha isiniin jechaan jiru. Micayyoon kun badii guddaa gees nama ga'u. Waan lubbuu isheen qofachiisaa Oromoo waan ishee jaalatuuf itti dubbate. Carraan hoggannaamee yaada nama fayyisu. Hin ta'u malee nama dhiiga Oromoo dhangalaasee faana taa'uun never ever hin ta'u. Siifuun intala isaanii waan taateef komatan dhumate. Yaa akka nama qaba. Beerii fakkeenyaa fi ati siifu wanni siin galuu qabu. Yaa kee gadaa'inuu taa'ee jira warri waan sana raawwatee dhaqa guruubbiidhaan ripoostii irratti godha akka isaan badan godha bakka. Amma kanarratti waan ishee kana daa'ima meeqa guddistuu irratti duultanii koo waan baay'ee gochuu dandeessan. Siifu yaada waliigalaa yaada nama fayyisu dubbadha. Fakkeenyaa fi uummanni siifu haadha shanee irra maa duulaa yoo jettan namni waan jaalatuuf. Namni nama isa taate nama abdatu nama kana jaalatuuf irra guula malee jazbaa deemee waan fedhe dalagu namni irra duulu jira. Nama kaan irra maan duulinii nama kaan birayyuu gastiin seenanii nama kaan wajjinuu hin haasa'anii waan jedhamu keessatti nama kana keessa namaa jira. Namni nama ta'e qofaaf hin madaalamu. Haati siifuu nama san keessaa nama sani waan isii jaalataniif waan isiin teenne taateef. Fakkeenyaa warri gooma nama 2,300 haadha siifuudhaa gaafa isii bira dhaabbatan bar uummatuma marrabsu kanaa bira dhaabbataa ture. Namni tokko immoo gaafa si jaalatu nama hin jaalanneef nama jaalatu qixaan hin laalu gizee waan tokko ta'u baran si gala akkanatu badda jibbiinsaa fi miti. Joolleen san dhuguma rabbitti ilmaan gumaati. Mucaa nama isii wajjin haasee sun mucaa qalaa tolchaa gogaa irraa baasaa kabsaa dalagadhaa jedhe. Bar bineensa jechuun bineensa lafarra deemu an nama mucaa san bira gastii argee yoo waliin argu wallaahi wabillaahi arsiifullee hin argine garuu akka ibiddaa kan na guba. Nadhagaama si gala. Fakkeenyaaf haadha siifuu silaa mucaa kee keessa tokko fuudhee qalatanii akkasii nyaatanii kabsaa godhatanii eegasii dhufanii ana wajjin tattaa'an ati kamiin na laalta. Mucaan kun nama kee ajjeese wajjin yoo nama mucaa kee ajjeese wajjin yoo ani hin taa'u ati maaliif fudhatta? Si gala uummanni ammoo waan si jaalatuuf. Maali arsii tuula kanneen dhiisaa. Sigala kun waan jira. Marree kana wallaaltanii gaafa leenca bustanii fi gootota keenyattanii isinumatu jabeessee asirratti ol fide miti. Isumatu gaafa isaan udduu quba walitti dhiiban sana gaafa muka walitti dhiiban sana jechuudha. Isinumatu jabeessee ijoollee kana sadarkaa wal qaluutti irraan ga'een bada. Warra leenca buusaa fi ture san maa sagalee irratti hin ta'ina warra maallaqa sappoorti gochaa ture san irra tahanii koo ati feesbuuka jawaaruma argaan jirtu koo mi'a boota argaan jira isaaniyyuu katti salphifne intalli kun waan xiqqishuu kana goote fakkatti waa'ee daa'ima ishii gadi fuutanii arrabsitanii sammuu ishii tuqxanii. Maa yoo arrabsan daa'imni kan isaanii ittiin ishii giraalee geeti. Maaf arrabfamti sababa tokko malee isaan maaf hin arrabsin haree gadannee ilmaan sun geeti koo himee koo ilmaan sun geeti yoo arrabsan kan Oromooti. Tun dubbii hoo itti laa ilaa keessaa nama tokko akkas jechuun qabdu egaa akkasitti yaadda. Maara koo qabeeshi daa'ima sana yoo arrabsan daa'imni Oromooti. Faamilii siifoon qorma uummata Oromootiin dhiifama gaafattee dubbiin xumurame ture. Tokko gaafatteerti maala cabaccabu. Bakka maarree dubbiin isiina namni riikardii godhataa siifuun immoo intala Oromoo qaalii waan taatee fi waan ishee jaallatanii fi kan uummanni akka isheen dhiifama gaafatanii isheen immoo dhiifama gaafatteetti. So dubbiin xumurameera duubatti hin deebi'inaa waan biraasaa viidiyoo sanan hojjedhaa itteetti uummata ishee jaallatuuf ishee kabajuu fi kanaafiyyuu irra hin deebi'inaa waan biraa keessa yoo seename gaariin ta'u Oromoo.
kanuma dubbiin Amma mallattooma akka jechuun siifan siifuutu lamatti siifan dubbiin akka dhiibe malee yeroo dubbiin tokko isin siifuun gaafatteerti yeroo itti tokko daa'immanii ati okay. shanee gaafatte irra caalaa Yeroo guddaa kan tokko jedhaa amma jiru haa galatoomtu. xumuratee miti dubbii dhumate irratti haasaa jirra garuu amma akka siifan tuulamaa jettutti rakkoo hin qabu. Anillee boruu jara sanfaan agastii taa'ee tanan na argitanii quba qabaadhaa waan jedhu fakkaata. Eenyu? Akkasin nagaa akka akkasii siifuun Mary jettutti. dubbiin jallisini. Ani afaan Oromootaan No, odeessu. jallisuu miti lubbuun No, afaan Oromoon odeessu. Intalli Dubbii kun badii lubbuun balleessine haga kanaan nama hin ga'u. Isaanuyyuu taa'anii jiranii. Hin jedhe Siifuutu lama bara afaan Oromoo waliin haasaa irra bara. Dhagaye. Koko siifuun atu waa jedhani jedha namallee waa jechuun barbaadu. Garuu siifuun tuulama sirna keessaa hin bahin. Dubbino isaa irtaa dubbino imtattiin dubbii isuu deemaa arti malee qabbaneessuu deemaa hin jirtu tokkoffaa irratti na dhageeffadha. Saniifuu siin jira yookaan Warri siifuun koomantii qabuusi yookaan fi jalaa qabuuna. warri gartee awwala waa jettee hin barbaadu siifu. Maastar ani Anuu isiniif hin kanaaf siin jira. Tokkoffaa namni dhiifama nama gaafate. Abboon nuti qabaddooti. mana siifuuti qoy muuti godhadhu nan bu'anii sirraan bu'a maal mana keen dhufne yoo ta'e illee siifoo koo ati jabaadhu Maal haasoytee jarraa nama loon haasoytee haasoytee. arraba namaaf gadi jettee hin beektu ammas gadi hin jedhini jabduu koo ani baay'ee si jaalladha jabaadhu nagaa naa ta'e ishee. Inni qoye si'uu sirreeffanna. bakka laali master Akkami beektaa siifu laalate waan nati laala akkana godhaa siifu tokkoffaa irratti nama tokko dhiifama gaafatte. Dhiifama gaafatte tokkoffaa irratti asii cufee dubbii ofirraa. Lammaffaa irratti immoo waan koomantii ilaalin iyyoti. Namni waasiin jedhu kun namummaa isaatu hin beektu. Namummaa kee hin beeku waan koomantii ilaaltee miira keessa illee hin galin. Lammaffaa irratti immoo uummanni si koomachuu irratti nama jaalatuu fi namni kun nama kiyya ilmaan kun nama keenya dheessi koomata malee namni wallaahi osoo jibbiinsi irraa qabate har'a Harargee keessaa uummanni Harargee gabbee nutti mirkaanaan jiru uummanni Jimmaa nutti mirkaanaan jiru maan koomatiin namni waan si jaalatuuf si koomata waan akka keessan inumaayyuu yaadin eega si koomate immoo koomantii nama waasiin jedhu kana ebaluu arsii jedha malee biyya isaatu irraa beekuu hin dandeettu waan ta'eef kanaafuu nama akkanaa kanarra illee ilaalini. Lammaffaa irratti immoo nama waasiin jedhu osoo hin taane keessaa nama si jaalatu ni beekta. Nama guddaa si jaalata xiqqaa si jaalata kanaafuu waan akkana kanarra ilaalini. Akkuma isaan siin jedhan nama garteetiniin Oromoo ta'eetiniin Oromoo gorra'e wanni isaan si komataniif namni kun borsillee akkanuma si godhaa saba Oromoo kamiyyuu ta'ee namni nama gorra'u hin jiru tana takkatti agarreechaaf si komatan malee yookaan jibbiinsa keetiif miti akka jibbiinsaatti hubattee hawaasa kanarratti garteetiniin miira keessa inuman galiin har'allee borillee jechuudha. Warri koomantiillee isiin dhiifama gaafatte dhimmisi yoo qabaa jettaniiniif hin jiru asumatti irraa gabaabadhaa warroonni immoo ilmaan isiitti duulta jettan jaalalaaf itti duulan malee jibbiinsaa miti jibbiinsa soo taate ilmi namaa namayyuun komatu walumayyuu. Kanaafuu waan akkanaa kana miira keessaa bahiiti warroonni gartee ibidda naquuf deemtan asuma qabbaneessa. Dhiifama gaafatte. Kanaafuu dubbiin tanarra tarte hin jirtu dubbii dhiifamarra tarte hin jirtu dhiifama godhaafi irraa onnoodha. ani ajanda namarraallee ani dhimma hin qabu. Yaa'u wallahi warri akkanatti warri koomantii kunillee akkasuma ammoo warri ammoo gaafas ta'anii shuutna godhatanii dhugaa quuqamaniiti miti jibbama dhuunfaati. Ani garuu keessa kiyya rabbitu na argaa anarras borus rabbiin na wajjin jira na beeytanii waggaa meeqa sooshaal miidiyaa kanarra dhimma kiyya malee polotikaa kamii keessaayyuu harkaan qabu garuu ammootu nama san arrabsee geggeessuurra deebisee biraa bahuu naa wayyadheeti maaliif nagaa umaan na beeytanii paartii kamuu deeggaruurraa harkaan qabu. So lolli karuma lama waan jiruuf nagama haasa'ee bahe malee an polotikaan akkas akka guddatu yookaan ammoo akka hawaasni Oromoo laalcha hin taane na laalu wallaahi rabbiin ilmoo an jaaladhu kana narraa fudhatu an san yaadeetu dubbiin kun hin guddataayyuu namni natti mufataayyuu jedhee osoo yaade ani mucaa jalaallee hin qabu. Namni ammoo taatee mucaan qalame san foon ilmoo kiyyaati. Oromoon tokko namni akka kiyyaa gubata. Hin jirtan. Muknaatum ani waan an dahee argeef miidhaa ilmoo ciniinfuu waan an beekuuf haga an gubadhe hangoonaa akkan gubachaa jiru anatu beeka. Garuu ammoo mucaa sana yoo wajjin taa'uun kiyya yoo yakka ta'e inni ችግር የለብኝም. Ani isaa miti ani Oromoo miti ani saba biraatiyyuu dhiifama hin gaafadha baay'een isin jaaladha baay'een isin kabaja. Ani warra Arsii Baalee Shawaa Walloo ittee maqaa hin taane feekiin banattee dhuftee na arrabsitu anoomaa isinirrallee ilaalu koomantii keessan kiiloorrallee hin kaa'u hawaasa Oromoo kutaa 11 kakalee aarsaa na wajjin kafalee
sheekaa fi qeesaa fi hayyuutu jiraan isaaniifan dhiifama gaafachaa jira malee ammas isinii fi miti dhiifama akka isin feetanitti nin gaafadha. Ilmoon nama kamiitu anaaf ilmoo kiyya garuu akan na gube ka isaan ilmaan sadaqaa jedhanii ijoollee kiyya gaggalabbatanii arrabsantu na gube. Atillee ijoollee kiyya ka mucaa ka qale jedhanu san wajjin walitti hidhanii suuraa kiyya wajjin santu na gube. Sana ammoo haqa kiyya rabbiin naaf baasu badii an balleesseef ammoo mucaa wajjin waliin taa'uu kiyya dhiifama naa godha yoonatti mufattan sorry. Abshir galatoome kan namni sirraa barbaadullee kanuma ulfaadhatillee. Wanni ani sin jalaa ba'uun jiru ani hawaasni Oromoo kara na deemsise nin deema warri ammoo osoo hin beekin waan aan jechaa jirtan jeezaa kafaa Allah no komantii hadha barreessitan bormana keessaniin galattan akkasi. Bakka asifu ammaati egaa hawaasaan dhiifama jetteen aareen illee nam tokko lamatti illee hawaasni illee irraa dhaabbadha obboleetti teenna dogongortee dhiifama gaafatte wanni afaan Oromoo dubbataa jirti. Lammaffaa immoo haadha jagnaati namoonni biyya baqaa keessa jiru istireesii adda addaa qabaa kolfee taphachuu danda'a niyyaa sanuu qabu jedhaa jirti badii tokko osoo hin taane dhugumatti illee kaleessa illee badii guyyaa tokko isii nama arrabsitee sagalee namaa waa'ee sabaa waa'ee gandaa haasoftu nagarre waan ta'eef kanaafuu dogongodhaan irraa dhaabbadhaan ulfaadha uummanni keenya hawaasni keenya galatoomtu dogongodhaa isiin dogongoda jettu tanallee haa ulfaattu isin jechuu barbaada hundi keessanuu fayyaa naa ta'a asirratti haa dhaabnu haa goolamnu tokko rabbi nu haa godhu dhiiga ilmaan Oromoo nama baasu rabbi haa qabu nama nagaa labsu nama fayyaa qabu rabbi nu haa godhu jechuudha. Ijoollee obboleeyyan teenya bakka jirtutti saaraa keessatti itti taphataa jirtu rabbi dhiiga sana haa baasu nama hundaafuu kan nu beenu kan kana ta'e kan beene meeqa akka ta'e hin beekne waan ta'eef kanaafuu fakkeenya walirraa fudhannee deemuun gaariidha hundi keessanuu ulfaadha galatooma hawaasa keenya isin jechuu barbaada ulfaadha ulfinni isinirraa turu atis ulfaadhu ijoollee ta'e walii rabbi si haa guddisu ijoollee ta'e rabbi bakka naa ga'u maqaan keeti malee ijoolleen ijoollee hawaasaati akkuma qaraatitti hawaasni jaalatee hawaasa waliin deemtu tadhallee hawaasuma kan kee waliin deemii isin jechuu barbaada fayyaa naa ta'a hundi keessanuu naa jiraadha galatooma halkan gaarii isiniin jedha. Yoo dogongore anas na of oolcha. Galatooma hundi keessanuu si fayyaanillee kanuma siin jedha uummanni kee gaaddisa keeti. Uummanni immoo siif gaaddisa keeti gaachana keeti gaafa rakkoos gaafa gammachuus warra si faana jiranidha. Sanirra kan darbe dhimma kee cufnee dhaamsa tokko hin qaba warra as jala jiraniif. Ijoollee gochaa akkasii godhan sooshaal miidiyaa kanarratti yoo dandeessan tiiktaakii isaaniif riippoort. Amma akka siifan tuulamaa asitti dubbattee baatetti anillee boruu geemii faana taphadhee na argitanii waan jedhu na fakkaata. Namoota akkasii arginaan hin dhiisinaa. Dhabama godhaasuma miidiyaa kanarra nurra galcha. Nama yakka hojjete yoo isin ofirraa dhiibdanii hawaasa keessaa yoo achin fageessin borullee badichi itti fufa. Beeriin gaafa yakka hojjete dhiiga intala Oromoo dhangalaaste ani hunda keessaniif nama gumaati. Akka gandaatti miti akka Oromootti ani isiniif nama gumaati. Kana beekuu qabdu hundi keessanuu warri asirra jirtan. Sooshaal miidiyaan mootummaa caalaa paaworii qaba. Mootummaa caalaa paaworii qaba. Sooshaal miidiyaa akkam fayyadamne achi asiin riippoortii gootanii asirraa harka kennisiistanii kan haati qajeelchiteen guddisne isin hin qajeelchituu jechuudha dhumate. Kanuma